Yesuus Yesuus jedhee siyaama na jalaa diddeen beektu takkuma eegisi argadhee nagaan ba'ee galaa kanaaf si waaqeffadhaa gargaara kiyya si jedhaa kanaaf si waaqeffadhaa gargaara kiyya si jedhaa abboodhaan kiyya abboodhaan jaalala keetti biyya abboodhaan kiyya sodaan kiyya jaalala keetti biyya yoo anjigna baate asii nageette ceeraa fokkoo biyyaa cufaa dandeette kamaraatee badee warri gaargalaa eebba hammatee boba kee jalaa. Sagalee Waaqayyoo hin dubbifannaa macaafa seera uumamaa boqonnaa 19 lakkoofsa 17 sagalee jiru nan dubbisaa akkana jedha. Erga gadi isaan baasaniis inni tokko lafa lubbuu kee oolfattutti baqadhu of booda hin millatin naannoo kana keessas iddoo tokkollee hin dhaabatin ati akka hin balleeffamnetti gara roggee tullootaatti ol baqadhu jedheenii jedha. Sagalee kanarra dhaabbadhee mata dureen sagalee kanaaf kennee ittiin har'aa Waaqayyoon waaqeffannu iddoo lubbuu kee oolfattutti ol ba'i. Ol ba'i iddoo lubbuu kee oolfattutti baqadhu ol ba'i gaara lubbuu kee oolfattutti ol ba'i sagalee Waaqayyoo jedhu kana wal wajjin dubbifanna. Mee Waaqayyoon kadhanna. Hundumaa kan dandeessu yaa Gooftaa Alfaadhaaf Omeegaa Waaqayyo Gooftaa isa jalqabaaf isa dhumaati ati. Barri jireenya kee daariidhaaf daangaa kan hin qabne. Baroota keessatti mucaa namaatiif da'oo iddoo aara galfii kan taate iddoo boqonnaa warra si amanatan ati Waaqayyo Gooftaa macaa balaaf rakkina hundumaa keessaa kan baraartu rakkinaaf gidiraa mucaa namaatti kan hin gammanne warra kufan qabdee kan kaaftu abdii warra dhabootaa yaa Gooftaa humna warra humna hin qabneeti ati. Maqaa Kiristoos Yesuusiin amma sin kadhadhaa sagalee kee kanaan haala nuyi keessa jirru keessaa butii nu baasi. Dadhabbii nuyi keessa jirru hamilee cabiinsa nuyi keessa jirru yaa Waaqayyo Gooftaa irraan gadee hamaa kufaatii hamaa nuyi keessa jirru keessaa qabee ol nu kaasi. Mucaa namaa ol kaasuun amala keeti dadhaboota ol kaasuun hojii keeti yaa Gooftaa warra si waammatan finawwaattaa. Ati yaa Waaqayyo warra kufan ol kaaftaa dadhaboota yaadatta baroota keessatti ani sin kadhadha amma sagalee kee kanaan ol nu kaasi. Kufaatii keessa jirru keessaa miidhama keessa jirru keessaa yaa Waaqayyo jireenyi keenya sagalee kee kanaan ol kaafamu. Nu utubii sagalee keetiin utubaa nuu ta'i abdii nuu ta'i humna nuu ta'i. Jireenya keenya hundumaa caalaa kan beeku si'idha. Nu caalaa waa'ee keenya kan beeku si'idha yaa Gooftaa amma sin kadhadha dubbii kee kanaan nu jajjabeessi. Kiristoos Yesuus Gooftaa isa ittiin nu jaallatteen. Ameen. Sagalee Waaqayyoo iddoo lubbuu kee oolfattutti ol ba'i gaarota irratti ol ba'i kan jedhu. Egaa akkuma nama dubbise macaafa seerri uumamaa boqonnaan 19 lakkoofsi 17 waa'ee Looxiif dubbatame. Waa'ee Looxiif akkana jedhamee caafame. Mandara badaa jirtu, biyya badaa jiru, saba badaa jiru keessaa Waaqayyo yeroo inni Looxiin baraaru argina. In baraare nama kana. Namni kun nama Waaqayyoon amanatu, nama qajeelaa, nama hojii gaarii hojjetu, nama Waaqayyoof amanamee jiraatu ture. Kanaaf Waaqayyoo mandara sanaa keessatti, mandara sanaa wajjin, saba sanaa wajjin, biyya sana keessatti Looxiin balleessuun fedha Waaqayyoon turre. Waaqayyo Looxiin baraaruudhaaf ergamoota isaa gara biyya sanaatti erge. Waaqayyo mandara badaa jirtu keessaa isa baraaruudhaaf, biyya badaa jiru keessaa isa baraaruudhaaf, dhaloota mancaa jiru keessaa isa baraaruudhaaf Waaqayyo ergamaa isaa biyya sanatti erge. Isaanis dhaqanii harka qabanii Looxiin biyya sana keessaa baasan jedha sagalee Waaqayyo. Baasanii mandara duubatti geessanii akkanattiin jedhan lafa lubbuu kee oolfattutti kunoo roggee tullootaatti baqadhuttiin jedhan. Lafa lubbuu kee oolfattutti lafa ati ooluu dandeessu atis maatiin kees ijoollonni kees intaloonni kees iddoo itti ooluu danda'an roggee tullootaatti ol baqadhu ittiin jedhan. Innis iddoo sanatti hin godaane jedha. Waaqayyo baroota keessatti dha'icha hamaadhaan biyya badaa jirtu wajjin ijoollee isaa hin balleessu Waaqayyo. Saba badaa jirtu wajjin saba isaa hin balleessu Waaqayyo. Waldaa isaa hin balleessu Waaqayyo. Warra isa amanatan in oolcha Waaqayyo. Baroota keessatti warra isatti kooluu galan in oolcha Waaqayyo. Warra isa kadhatan, warra maqaa isaa waammatan, warra fuula isaatti kufan in oolcha Waaqayyo. In oolche Looxiin. Har'as yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, Waaqayyo si oolcha. Biyya badaa jiru keessatti hin baddu ati. Waaqayyo si oolcha. Mandara baduu wajjin hin baddu ati. Addunyaan kun yoo dhidhimte, yoo badde, Waaqayyo garuu ijoollee isaa hin oolcha. Waaqayyo garuu waldaa isaa hin oolcha. Waaqayyo garuu warra isa amanatan, warra isa waammatan in oolcha Waaqayyo. Waaqayyo egaa Looxiin in oolche, dhaloota in oolfate Waaqayyo. Dhaloota ittiin deebi'ee mootummaa isaa gadi dhaabu, dhaloota ittiin deebisee qajeelummaa lafarra dhaabu, dhaloota ittiin Waaqayyo waan gaarii hojjetu baroota keessatti in oolfata dhaloota badaa jiran gidduudha. Biyya badaa jirtu keessaa Waaqayyo garuu warra isaaf amanaman qajeelota in oolfata Waaqayyo. Egaa sagalee Waaqayyoo irraa kan nuyi har'a arginu hin oolcha Waaqayyo jedha. Iddoo lubbuu kee oolfattutti immoo baqadhu ittiin jedhan. Waaqayyo nama in oolcha, namnis of oolcha. Waaqayyo nama in baraara, namnis abboommii Waaqayyoo wajjin yeroo adeemu, sagalee Waaqayyoo dhaga'ee gaafa adeemu, dubbii Waaqayyoo dhaga'ee gaafa adeemu, innis daandii ittiin of oolchurra adeemaa jiraachuusaa argina. Egaa sagaleen Waaqayyoo lubbuu kee oolfadhu, jireenya kee oolfadhu, dhaloota kee oolfadhu, maatii kee oolfadhu, ijoollee kee oolfadhu, dhaloota isa booda jiran akka inni oolfatuuf waamicha godhe Waaqayyo. Akka inni maatii isaa oolfatuuf waame Waaqayyo. Akka inni jireenya isaa oolfatuuf waame Waaqayyo. Macaafa Moototaa isa duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 3 irratti lubbuu isaa oolfachuudhaaf Eliyaas ka'ee hin baqatee jedha. Lubbuu isaa oolfachuudhaaf ka'ee hin baqate, ija Izaabel duraa miliqe. Haaffaa jalaa miliqe, warra isa ajjeesuuf lubbuu isaa adamsan jalaa miliqe. Warra jireenya isaa dhabamsiisuuf adeeman jalaa hin miliqe. Daandii isaan adeeman irra hin deemne, karaa isaan barbaadan irra hin deemne, jalaa hin miliqe jedha. Isaan mandaraa mootonni, mandaraa raajonni jiraatan keessa isa barbaadu. Eliyaas garuu mandara hiyyeessotaa keessa adeemaa turedha. Eliyaas garuu gaara keessa adeemaa ture. Eliyaas garuu iddoo iji isaanii arguu hin dandeenye jalaa miliqee achi keessa adeemaa ture. Kana hundumaa kan inni godhuuf lubbuu isaa oolfachuuf. Macaafa Raajii Ermiyaas boqonnaa 48 lakkoofsa 6 irratti sagaleen Waaqayyoo akkana jedha: lubbuu keessan oolfadhaa. Lubbuu keessan oolfadhaa, of baraaraa, of oolchaa jedha sagalee Waaqayyoo gooftaa. Waaqayyo baroota keessatti akka nuyi lubbuu keenya oolfannu, akka nuyi jireenya keenya oolfannu, akka nuyi obboloota keenya oolfannu, akka nuyi dhaloota oolfannu, akka nuyi mana abbaa keenya oolfannu fedha Waaqayyooti. Akka nuyi saba keenya oolfannu, akka nuyi waldaa keenya oolchinu, akka nuyi lubbuu keenya baraarruuf Waaqayyoo hin barbaada. Macaafa Moototaa boqonnaa 19 lakkoofsa 9 amman dubbise irratti Eliyaas iddoo inni itti baqate tulluu Siinaatti baqatee jedha. Lubbuu isaa oolfachuudhaaf tulluu Siinaatti baqatee. Tulluun Siinaa tulluu irratti Waaqayyoo abboommii isaa Museetti kennedha. Tulluun Siinaa iddoo itti Waaqayyo saba isaa wajjin haasa'udha. Tulluun Siinaa tulluu itti Waaqayyo ulfina isaa mul'isedha. Tulluun Siinaa lafa itti Waaqayyo ijoollee isaa wajjin kakuu gale, lafa inni itti Waaqayyo abboommii dhaabe, lafa itti Waaqayyo argamudha. Iddoo sanatti ol ba'ee Eliyaas jedha. Tulluutti ol ba'ee, tulluu Siinaatti ol ba'ee lubbuu isaa oolfachuudhaaf. Baroota keessatti Waaqayyo ijoollee isaa waameera akka isaan lubbuu isaanii oolfataniif, akka isaan of baraaraniif Waaqayyo mirga isaanii kenneera. Isaanis oolfataniiru lubbuu isaanii, oolfataniiru saba isaanii, oolfataniiru dhaloota isaan booda jiru. Akkasuma Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 30 irratti sagalee tokko argina. Daawit gaaf tokko jedha, bo'aa kophee miillatti baafatee mataa isaatti haguuggatee Gaara ejersaatti ol ba'ee jedha. Gaara ejersaatti ol ba'ee Daawit of oolchuudhaaf, lubbuu isaa oolfachuudhaaf ol ba'ee jedha. Yeroo kanatti Daawit ilma isaa Abshaloomiin baqata. Ilmi isaa Abshaloom isa irratti ka'ee mootummaa isaa fonqolchee, erga mootummaa isaa fonqolchee booda isa ajjeesuuf isa barbaadaa ture. Namoonni Daawitii wajjin hojjechaa turan Ayitoofel faa mootummaa Daawit keessa Daawitii wajjin hojjechaa warri turan Daawitiin gananiiru. Kanaaf Daawitiin ajjeesuudhaaf barbaadu, lafa waraanni isaa jiru barbaadu, lafa qabeenyi isaa jiru barbaadu, lafa inni itti dhokatee jiru barbaadaa turan. Kanaaf Daawit maal godhe jedha? Bo'aa kophee miillatti baafatee mataa isaatti haguuggatee gaara ejersaatti ol ba'e jedha. Ija Absheeloom jalaa miliqee, ija Ayitoofel faa jalaa miliqee hin baqateedha. Lubbuu isaa oolfate. Mataatti haguuggachuun Daawiti gadduu isaa agarsiisa. Gaddee garuu du'atti harka hin kennanne. Gaddee garuu badiisatti harka hin kennanne. Naa dhumeeroo, mootummaan koo fonqolfameera, badiisan natti dhufe jedhee du'atti harka kennatee hin teenye. Gaara ejersaatti immoo ol ba'ee jedha. Kophee miillatti baafachuunsaa guungummii isaa argina. Gadda isaa, boo'icha isaa, hammam akka miidhame, hammam akka madaa'e, hammam akka keessi isaa isa dhukkubsa'e agarsiisuudhaaf kophee miillatti baafate. Garuu jedha waan dubbii ijoon addanarra jiru gaara ejersaatti ol ba'ee jedha of oolchuudhaaf. Macaafa qulqulluu keessa gaarri ejersaa kakuu haaraa keessatti gaara Yesuus Kiristoos irra ba'ee Waaqayyoon kadhatu, iddoo Yesuus Kiristoos itti bartoota isaa wajjin haasa'u ture. Iddoo kadhannaati, iddoo wal argee Waaqayyo wajjiniiti, iddoo itti Waaqayyo wajjin haasa'an. Akkuma gaarri Siinaa iddoo ulfinni Waaqayyo jiru, iddoo abboommi Waaqayyo jiru, lafa Waaqayyo itti saba isaatti mul'ateetti ol ba'e Eliyaas. Iddoo kutaa kanarrattis lafa Daawititti ol ba'etti Yesuus Kiristoos gaara kanarratti ol ba'eera. Gaarri itti namoonni Waaqayyo ol ba'an sun lafa itti Waaqayyo wajjin wal arganidha. Lafa itti araara Waaqayyo kadhatan, lafa itti mul'ata Waaqayyo harkaa fudhatan, lafa itti Waaqayyo wajjin mari'atan, lafa itti yaadi Waaqayyo itti isaaniif hubatamedha. Egaa baroota keessatti namoonni lafa onaatti baqachuu du'aa miti. Lafa yaadi Waaqayyo jirutti baqatu. Lafa itti Waaqayyo wajjin wal arganii haasa'anitti baqatan. Yesuus Kiristoos addatti jedha. Gaara kanatti ol ba'ee bartoota isaa wajjin hin kadhata ture. Achirrattis sagalee Waaqayyo isaanitti hin dubbata ture jedha. Har'as lafa itti Waaqayyo wajjin wal argitutti ol ba'i. Lafa itti Waaqayyo wajjin haasoftu, lafa itti yaada Waaqayyo hubattu, lafa itti lubbuu kee oolfattutti ol ba'i yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo. Ol ba'a fuula Waaqayyo duratti. Biyya badaa jiru keessa fuula Waaqayyo duratti ol ba'a. Dhaloota mancaa jiru keessa fuula Waaqayyo duratti ol ba'a. Wantoota babbadaa jiru keessaa gara yaadi Waaqayyo jirutti achi ba'a. Gara ulfinni Waaqayyo jirutti achi ba'a. Gara harki Waaqayyo jirutti achi ba'a. Waaqayyo achitti hin argamu. Baroota keessatti egaa Waaqayyo warra isa barbaaddataniif fuula isaa isa qajeelummaa hin agarsiisa. Daandii qajeelummaa irras isaan hin geggeessa Waaqayyo. Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 16 irratti yeroo wanti hamaan iddoo qulqullaa qabatu Yihuudoonni immoo gaaratti haa baqatan jedha Yesuus Kiristoos. Yeroo wanti hamaan lafarra guutu, yeroo jallinni iddoo qulqullaa qabatu, yeroo sobni iddoo qabatu, yeroo wanti hamaan, wanti jal'aan iddoo qabatu gaaratti ol ba'aa. Gaaratti ol ba'uun waa baay'ee agarsiisa. Mallattoo ol ka'uuti. Mallattoo injifannooti gaaratti ol ba'uun. Gaaratti ol ba'uun kufaatii keessaa ka'uudha. Hamilee cabiisa keessaa ka'uudha. Kufaatii hamilee keessaa ka'uudha. Mul'ataan ka'uudha. Hafuuraan ka'uudha. Jireenyaan ka'uudha. Yaadaan ka'uudha. Qalbiidhaan ka'uudha. Furmaata barbaaduudhaan ka'uudha. Dachaan irraan gadeen akkuma ni beennu lafa abdii kutannaati. Lafa harka kennuuti. Adeemsa abdii kutannaa, adeemsa harka kennachuu, adeemsa kanaan booda naa dhumeera jechuuti. Gaaratti ol ba'uun injifannoo agarsiisa. Furmaata barbaaduu agarsiisa. Mul'ata barbaaduu agarsiisa. Waaqayyoon barbaaddachuu agarsiisa. Jireenya hafuuraa keessatti ol ka'iinsa agarsiisa. Hamilee agarsiisa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti yommuu isa ilaallu, Gooftaan Yesuus Kiristoos yoo qaamni isaa madaa'u, yoo cinaachi isaa bitaan mirgaa madaa'u, yeroo barruu isaa bitaan mirgaa keessaa dhiigni lola'u fannoo irra taa'e, garuu hamileen isaa fayyaadha. Garuu onneen isaa fayyaadha. Garuu hafuurri isaa fayyaadha. Yesuus Kiristoos dhiiga isaa dhangala'aa jira malee hafuurri isaa immoo fayyaadha. Yesuus Kiristoosiin qaama isaatu madaa'aa jira malee keessi isaa immoo fayyaa ture. Onneen isaa immoo fayyaa ture. Hafuurri isaa fayyaa ture. Wantoota biyya lafaa liqinfamee abdii hin kutanne ture. Jecha namoonni sun isaan jedhanii liqinfamee innis isaan duukaa bu'ee hamilee cabee of du'atti of hin kennine ture. Achirra taa'ee waan gochaa jiran hin beekan jarri kun yaa abbaa koo isaaniif dhiisi. Isaan gadoo irratti qabatanii gumaa irratti qabatanii isaan du'atti isa kennaniiru. Du'a qofa immoo miti. Du'a isa boodas kan seenaa isaa ittiin badu, kan maqaan isaa ittiin badu, seenaa gurraacha hojiin hin hojjetiin hundumaa irra ka'aniiru, itti geessaniiru. Inni garuu achirra taa'ee waan gochaa jiran hin beekan jarri kun. Waan itti jiran hin beekanii isaaniif dhiisii jedha. Kanarraa wanti ni arginu Yesuus Kiristoos ammayyuu hamilee guutuu, Yesuus Kiristoos ammayyuu keessi isaa fayyaa nagaa guutuu, boqonnaa guddaa qabaachuu isaa argina kutaa kanarratti. Kanaaf yeroo badiisi dhufu, yeroo wanti nagaa namaa booressu dhufu, yeroo wanti keessa namaa nagaa dhowwatu dhufu, keessa keessan eeggadhaa, hafuura keessan eeggadhaa, laphee keessan eeggadhaa, jireenya keessan eeggadhaa, hafuura keessan eeggadhaa. Yeroo tokko tokko wantoonni nama bambansiisan, namoonni dheekkamsiisan, wantoonni du'atti nama kennan, wantoonni abdii kutannaatti nama kennan jireenya keenyatti dhufuu danda'u. Dukkanni akkasii nutti dhufuu danda'a. Yaa obboloota koo keessa keessan eeggadhaa. Bor har'a miti. Waaqayyo guyyaa borii keessatti akeeka haaraa qaba. Waaqayyo guyyaa borii keessatti karoora haaraa qaba Waaqayyo. Haaleluyyaa. Waaqayyo karaa haaraa sii qaba. Adeemsa haaraa sii qaba Waaqayyo. Dukkana guyyaa har'aa laaltee abdii kutatin. Rakkina har'a naannoo kee marsee jiru laaltee abdiin kutatin. Ari'atama har'a naannoo kee marsee jiru laaltee abdiin kutatin. Roorroo har'a naannoo kee marsee jiru laaltee abdiin kutatin. Bor guyyaa biraadha. Yaadi Waaqayyo jira, ol ba'i fuula Waaqayyo duratti. Yaada Waaqayyo duratti ol ba'i. Lubbuu kee ol fadhu, du'atti of hin kennin. Anaaf kanaan booda jireenyi gatii hin qabu. Kanaan booda naa dhumateera. Ani kanaan booda jiraachumti kooyyuu hiikan qabu namoonni jetta yoo jiraattan bor guyyaa biraadha. Guyyaa borii keessatti Waaqayyo furmaata sii qaba. Kanaaf gara yaada Waaqayyootti ol ba'i. Lubbuu kee ol fadhu. Isa har'a jireenya kee marsee kana keessaa achi darbarsi ilaali. Achi siqii ilaali. Dukkana kana garas ifi jira. Qorumsa kana garas ifi jira. Ari'atama kana garas ifi jira. Dukkana kana garas yaadi Waaqayyo jira. Du'a amma si marsee jiru kana garas jireenyi jira. Siin jedha Waaqayyo har'a jireenyi jira. Du'a kana garas jireenyi jira. Warra har'a billaa ittiin si balleessan, meeshaa ittiin si balleessan baatanii si marsan kana garas eebbi guddaan tokko jira. Gaarri iddoo boqonnaati. Gaarri iddoo itti lubbuu ofii oolfatanidha. Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti iddoon keessa dhokachuuf of oolchan jira jedha sagalee Waaqayyoo. Bakki itti ol baatu, lafa itti lubbuu kee oolfattu qabaadhu guyyaa rakkinaaf jedha. Nama guyyaa rakkinaa itti baqattu qabaadhu. Nama itti ooltu guyyaa rakkinaa itti baqattee ooltu. Fira guyyaa rakkinaa qabaadhu. Hiriyaa guyyaa rakkinaa. Hiriyyaan gaafa qabaatanii hedduudha. Hiriyyaan gaafa gammachuu ofii baay'eedha. Hiriyyaan gaafa nagaa ofii baay'eedha. Garuu guyyaa rakkinaa, hiriyaa guyyaa rakkinaatu baay'ee rakkisaadha. Hiriyaa guyyaa ari'atamaa, hiriyaa gaafa dukkanaa, hiriyaa gaafa beelaa, hiriyaa gaafa dhukkubaa, hiriyaa gaafa ari'atamaa, hiriyaa gaafa qofummaa argachuudhaaf yeroo gaarii qabdutti nama akkasii qabaadhu jedha sagalee Waaqayyo. Guyyaa rakkinaaf ol kaachuu, guyyaa badiisaaf hiriyaa keessa kaadhu, guyyaa ati hin jaallanne guyyoonni hamoon dhufuu danda'u. Guyyoota akkasiitiif nama qopheeffachuun sirra jira. Guyyoota akkasiitiif nama ol kaa'achuun sirra jira. Dhaloota guyyoota badiisaa sanaaf kaa'achuun sirra jira. Loox ijoollee isaa, maatii isaa in oolche, fudhatee ba'ee jedha. Lammi harka si qabu guyyoota ati hin jaallanneef qabaadhu. Hiriyaa harka si qabu, nama si jajjabeessu guyyaa gadda keetiif qabaadhu. Guyyoota ati itti jireenya jibbitu, guyyoota itti jireenyi sitti hadhaa'an, guyyoota itti wanti hundumtuu sitti dukkanaa'an keessatti hiriyaa si jajjabeessu, fira si cina dhaabatu, nama harka si qabu qabaadhu. Sagalee Waaqayyo akkana jedha. Wal oolchaa, walii keessan wal oolchaa, boriif wal kaadhaa, dhaloota hambifadhu, dhaloota mul'ata keessa hirkaa fuudhu, dhaloota ba'aa keessa hirkaa fuudhu, dhaloota ergaa keessa harkaa fuudhu, namoota kaayyoo keessa harkaa fuudhanii itti fufiinsa isaa xumuran, namoota waamicha keessa harkaa fuudhanii itti fufan, namoota mul'ata kee itti fufan, namoota ergaa kee itti fufan, namoota kaayyoo kee itti fufan qabaadhu. Museen biyya lafaa kanarraa gaafa boqote, Iyyaasuun itti fufee mul'ata Musee Israa'eliin galmaan ga'e. Mul'ata Musee keessatti isaan adeemsa jalqaban. Adeemsa Museen isaan jalqabsiise Museen utuu hin xumurin ofii isaatii hin darbe. Iyyaasuun garuu saba sana fuudhee galma sanaan ga'e jedha. Phaawulos faa biyya lafaa kanarraa darbuudhaaf gaafa ka'an, isaan boodaan nama isaan harkaa fuudhee wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabu Ximitiyoosiin faa bakka buufatan. Looxis kutaa awar keenya har'aa keessatti gaafa ba'e, ijoollee isaa warra dhaloota itti fufsiisan fudhatee ba'e. Dhaloota hambifadhaa. Nama bor mul'ata keessi harkaa fuudhu hambifadhu. Nama bor kaayyoo keessi harkaa fuudhee itti fufu hambifadhu. Kana qabaachuu si barbaachisa. Midhaan kee bishaan irra ceesisi, nama biyya fagoo jiruun ga'i jedha. Achittis immoo nama 7 yookaan nama 8 fi sirii bara baay'ee booda deebitee in argattaa. Bara baay'ee booda deebitee in argatta. Kaayyoo keef mul'ata kee dhalootatti dabarfadhu. Akeeka keef kaayyoo kee, sagantaa kee har'a hojjetaa jirtu dhalootatti dabarfadhu. Egaa Waaqayyo oolfadhu siin jedha mul'ata keessa. Lubbuu kee oolfadhu, jireenya kee oolfadhu, mul'ata kee oolfadhu, kaayyoo kee oolfadhu. Namoota tokko tokko wajjin yeroo isaan du'an mul'anni isaanii duukaa du'a. Namoonni tokko tokko biyya lafaa kanarraa yeroo isaan du'an iyyuu mul'anni isaanii itti fufee hojjeta. Sabab isaa namoota mul'ata sana isaan harkaa fuudhee itti fufsiisu hambifataniiru, qopheeffataniiru, kaa'ataniiru. Waldaan kiristiyaanaa dhaloota baroota waggoota dheeraa booda ishee harkaa wangeela fuudhanii lallaban oomishachuutu irra jiraata. Geggeessitoonni biyyaa, hojjetoonni mootummaa Waaqayyoo dhaloota mul'ata isaan harkaa fuudhee itti fufsiisu har'a hambifachuutu irra jiraata. Hambifadhaa, dhaloota hambifadhaa. Mul'ata keessaniif kan amanamu, mul'ata keessan fuudhee kan galma ga'u, kaayyoo keessaniif kan dhaabatu, kaayyoo keessan sana kan xumuru dhaloota hambifadhaa. Mul'ata keessa hambifadhu, lubbuu keessa hambifadhu, jireenya keessa baraari du'arraa. Siin jedha Waaqayyo har'a sagalee kanaan. Of baraari, mul'ata kee baraari, jireenya kee baraari, dhaloota kee baraari, egeree kee baraari, biyya kee baraari, sanyii kee baraari. Of oolchi du'arraa. Yaadi Waaqayyo isa kana egaa baroota keessatti kan Waaqayyo ittiin hojii isaa hojjetu, kan Waaqayyo ittiin dhaloota hambifatu, kan Waaqayyo ittiin baroota keessatti yaada garaa isaa raawwatu, Waaqayyo baroota keessatti namoota qopheeffatee qaba. Namoota sanaaf iddoo kennu, namoota sana simachuu danda'u, dhaloota sanaaf iddoo kennu, dhaloota sanaa wajjin waliigallee hojjechuu danda'utu nurra jira. Hambifadhaa dhaloota waldaa keessatti, hambifadhaa dhaloota biyya keessatti, hambifadhaa warra mul'ata keessan galmaan ga'an isin harkaa fuudhan. Akka nuyi dhaloota irratti hojjennu, akka nuyi egeree keenya, waa'ee egeree keenya, waa'ee ijoollee keenya yaadnu sagalee Waaqayyo kun nu yaadachiisa. Egaa sagalee kana faana buunee waan gaarii hojjennu, harka wal qabannu, nu duwwaa miti, nu booda Waaqayyo dhaloota qaba, nu booda Waaqayyo geggeessitoota kan biraa jira. Ana duwwaadha geggeessaan jedhee namni yaadu yoo jiraate dogoggora keessa jirta. Dhaloonni kumaatamaan miliyoonaan yaada Waaqayyoo hojjetan, saba isaa dura bu'anii geggeessan, geggeessitoonni hooggantoonni jajjaboon Waaqayyo hin kaasa dhaloota keessaa. Isaaniif iddoo kennu, isaaniin oolfachuu, isaaniin gara kaayyoo jalqabnee itti butaa adeemuu danda'utu nurra jiraata. Waaqayyo lubbuu kee oolfadhu, maatii kee oolfadhu, dhaloota kee oolfadhu, mul'ata kee oolfadhu, kaayyoo kee oolfadhu siin jedha Waaqayyo. Ol kaadhu nama guyyaa rakkinaaf, dhaloota hambifadhu, hambaa hambifadhu. Nehemiyaan akkana jedhe gaafa dallaa Yerusaalem ijaaruudhaaf Yerusaalemitti deebi'u. An nama hundumtuu booji'amanii biyya kanaa ba'aniiru jedhee yaadan ture, Waaqayyo garuu hambaanuu hambiseera. Waaqayyo garuu kan an wajjin deebisee dallaa Yerusaalem ijaaru hambaan hafeera biyya Israa'el keessatti. Dhaloonni hafaniiru kan deebisanii mana qulqullummaa Waaqayyo ijaaran, kan deebisanii dallaa Yerusaalem ijaaran, kan deebisanii Israa'eliin akka sabaatti gad ijaaran dhaloonni hafaniiru biyya sana keessatti. Isaanii wajjin ka'ee Yerusaalemin deebisee ijaare Nehemiyaan. Har'as Waaqayyo dhaloota kanaan ijaarsa haaraa ijaaruu barbaada Waaqayyo. Jijjiirama tokko fiduu barbaada Waaqayyo. Isaan kanaa wajjin waliigallee hojjechuu, isaan kanaa mul'ata keenyatti fiduu danda'uun nurra jiraata. Kanaaf Loox maatii isaa oolfatee jedha. Dhaloota kanaa gara mul'ata keetti fidi, mul'ata kees oolchi, dhaloota kanas oolchi. Lammi harka si qabu ol kaadhu. Boriif Waaqayyo nama harka si qabu akkati hambifattu hin barbaada Waaqayyo. Hin kadhanna Waaqayyo. Galanni siif haa ta'u yaa Gooftaa. Bara baraan eebbifami sagalee kee kanaaf. Yaadi garaa kee ammas nu wajjiniin haa ta'u. Ammas yaa Waaqayyo hubannaa nuuf kenni. Mul'ata nuuf kenni baroota keessatti. Mul'ata keenya badiisarra oolchi. Jireenya keenya badiisa oolchi. Yaa Waaqayyo du'a hamaa nu oolchi. Balaa hamaa nu oolchi. Waan hamaa jireenya mucaa namaa adamsu. Yaa Waaqayyo akka nuyi mul'ata malee jiraannu, akka nuyi kaayyoo malee jiraannu, akka nuyi akeeka kee ala baane jiraannu, akka nuyi yaada kee ala baane jiraannu warri nu toosisan maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos nurraa haa deebi'an. Ani sin kadhadha yaa Waaqayyo mul'ataan, kaayyoodhaan hoogganamnee, yaa Waaqayyo yaada keetiin hoogganamnee akka jiraannuuf nu gargaari. Jireenya kaayyoodhaan hoogganame, jireenya mul'ataan hoogganame, jireenya yaa Waaqayyo akeekaan hoogganame, jireenya yaada keen hoogganame, jireenya wangeelaan geggeeffamu jiraachuu akka dandeenyuuf ammayyuu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin humni kee nu wajjiniin haa ta'u. Bara baraan eebbifami ulfaadhu. Kiristoos Yesuus Gooftaadhaan. Ameen.